Dirree tana seenaa gurguddoodhaan irraa qaba. Seenaan dirree dhawaa keessatti namni waan isa mudate tasa waan isa mudate dho'iseeti kanamaarratti odeessuu fedha ankan kootumarraa hin ka'a. Maaliif jennaan fuulli hiyyaa'u na hima maaliif hin dho'isa. Kana dura dirree dhawaa hoggaan dhaqee makiinaa gurguddaa sharaa qabu kana jalattiin dhokodhee dhaqee hoggaa gaziiraa keessan nu buusu miilaan keessa deemnee nama tokko akka keessa beeku jira. Isa fudhannee hoggaa dildila karaa gaziiraatirraa kooneelittichi nama baasu kanarra ga'e ifaa sadii asiinis sadii arge. Nuti biyya keenyatti sa'aa tanan qabnu amma bitanne malee urjii laalleeti hiraabni gahee jennee soomannaa jechuudha. Sadeen jedhaniin eessumaa rabbi samiina baasee hay waan takkalee naa bararuun agarra eessumaa hin samii dhaqeen jee hootu gana waa agartaa jee gurbaan fuudhee nageessee mana nama keenyaa tokko dhayne hoggaachi dhaynuu mana kee biyya teenya sanitti magaalaan xiqqoodha mana tokko qofaa jira kaan dhugaatiitti gurguran san qofaa maggaarrajaa qaba. Mana san duratti yoo nama arke namni biyyaa nama baasa siin hin dubbatu. Amma mana gurbaa keenyaa kana dhaynee hoggaa ol seenne maggaarrajaan uwwifamee jira. Yaa'oo gurbaan mana gumna aggalee miti je'eetiin lafa laleelaan qoflatti fuudhee jechuudha. Kan magaalaan hundi maggaarraja qaba. Wahin kuma qaba. Halkan bullee ganama sijaaraa nuu biti jaan. Amma Jaafar Aliifaa warri achi na fuudhee gamana na fide. Sijaaraa naa biti buusha dheeraa je'ee na erkee abbaan manaa. Sijaaraan bita je'ee jeemloo tokko muka elektiriikaa tokko milikkata godhadde. Jeemloo bira hoggaan dhaqee gaafadhu afaan Amaaraan beekuun afaan Oromoo malee. Amaarri keenyaa hin beeku afaan ammaa'u. Jeemloo bira dhaqee hoggaan gaafadde ani hin qabu achii deeminaan jee. Muka elektiriikaa tokkoon milikkata godhadhee hoggaan achi dhaqee buusha dheeraa bitu. Mukni elektiriikaa magaalaa guutuu wal ga'a. Manni muummee keenyaa eessa jira? Dhabuudhaan. Amsan dura wanni natti himan namni koota uffatee karabaatti hidhatee deemu hundi hattuudha jedhan. Sijaaraa harka kanaa hin qaba deebii harka kanaa hin qaba amma fiigichaan irra kaaye. Mana namaa dhaqee mukni elektiriikaa dura jiru hoggaan dha'e. Maanni ante hoggaa jaan sodaa afaan Amaaraa asii utaaleetiin gaman lafa dhawa. Odoon deemuu karaarra odoon ce'u dhaabe mana. Amma ganda caataraadhaa fi ganda dibboo iddoo dachiin addaan dheertu odoon ceehuu odoon nurku kakoota uffatee deemu odoon utaalee karaarraa achi bu'u. Yaabo ta'ee mucaa xiqqishee kana maraatuun eegaltee jirti dhiiroo firan qabuu jaan ammana wallaaleetiin ce'uu jira bara. Sijaaraan bayxeen harkan dhumtee buusni qoftiin hafte. Kana naa hifatee dadhabee muka jala gattaa'e. Na barbaada makiinaa kireeffatanii magaalaa keessa ooriyanii wallee makiinaan dhawe jedhanii hospitaala hunda dhaqanii na barbaadanii ganda dibbootti na qaban. Achi fuudhanii mana na deebisanii seenaan dirree dhawaa keessan na muddatte takka tanaa jechuudha. Kun fiilmii fakkaata malee mudan. Maal waan sirriitti hojjedhee bara. Mudannoo fakkaata. Mudannuma sirriidha. Takkaa waa takkatti dabalee hin beeku. Mudannoon kee egaa biyya alaatti konkolaataa bitattee yeroo jalqabaa gaafa jalqabaa san maaltu ta'e? Konkolaataan nama kana duraa wal dha'e wanni san ilma namaa kana duraa wal dha'e. Konkolaataa biyya sanitti kophee turra qaali. Yoo kopheen sirraa dhumte bakki liqaarraa fudhattu hin jiru. Makiinaa immoo saantiima tokkoon alatti beessee takkaan alatti dhayxee fudhattaa jechuudha. Laal waraqaan ittiin fudhatan kana. Laal nama makiinaa biyya tanatti namni makiinaa qabu qoma dhiibee ulfa dhalan qabne garaa if dura kaayee dhiira ta'e boona malee makiinaan boonuun hin taatu sibiila. Ammaas rakisha. Tana wanni isiidhaan fudhatalla makiinaa. Ammachi deebi'ee lamaa sadii fudhachuu hin dandayaa jechuudha. Firoota kiyya hundaaf guuruu hin danda'a. Wanni rakisni makiinaa. Wanni namaan galinta namni jiru makiinaa takkaan bitee buyuuk jedhanii.
makiinaan tun gaaza hin uydunuma gubdii malee. Namni doolaara 40 ji'a guutuu dalagata. An doolaara 120 guyyaa 15 dalagadha. Dhiiroo namaa keessaa naqataa jeetiin akka warri baadiyyaadhaa baatirii qabatee ooyiruu eegu. Fooqii gubbaadhaa baatiriitti gaxibsee ilaala. Kana mucaan tokko warra watarii achitti yuunivarsiitii barata. Adeeroo siin arge boqqolloo eegu jirtan. Makiina eegu jirta yaa'u dubbiin tun na dibde. Namni doolaara 40 ji'a guutuu hojjetata. An immoo doolaara 120 guyyaa 5 hojjedha. Bar makiinaa gaafatanii bitatanii je. Gaafa san Kanaadaa dhaquu kiyya akka nama jannata dhaqee lakkaayetiin inumaahu malaayikaadha. Nama kanarraa informaationa tokkoon barbaadu. Amma na ijibbaadheetiin kenne nama. Kenna. Kenna. Maal rakkin ishee? Neen gaaza nyaatti. Akkuma waan jiraa gannaa ixuutii bariif keessa. Hoggugarii jala ciiseetiin itti ibsee dhiiroo asii gannaa ixee jee ilaala. Ma dadhabnaan hin firraa kenne. Neen gurgura jeetiin gubbaan maxxanse. Abbaa re'eetti gaafa caphaa nama naan ju'uun dhabe. Addaan namni ni beeka isii. Mucaa kana yuunivarsiitii barattu kana gaafadheetiin makiinaan bar taruuq misraaq tana wayyaa. Uummanni wanni beekuuf makiinaa Norzi Ameerikaa keessatti hojjetamtu gaaza nyaatti naafta benziila nyaatti hin bitani makiinaa Jaappaan makiinaa Kooriyaa bitatanii je akkasii amma waaniin dalagadhee fi maallaqaan asii fuudhee dhaqee waa wayyaadhaan qaba akkaawuntii keessaa ka'eetiin Toyota Raavaafoor jedhanii haara bitadhe. Taan kenne namni aylii qabu hundina irra dide. Eenyu fudhate? Bilaash fudhadhaa jennaan warri aylii qabu dide fudhachuu. Tokkoo haara inni dhufe. Haara kana makiinaa foorseel jettu arkee siyaabuu makiinaan qabuun hin cinqamee sirraa bituu jee eenarraa biti. Meeqattiin sirraa bitaa jee gatuma ati kenniteettiin sirraa fudhadhaa. 1500 sirraa bitaa ta duraatii 500 kenna. 500 hoggaasumaan akka asitti bittaa gurgurtaa iddoo rakkoon hin jiru. Wanni hundinuu computeralized. Waraqaan ittiin bitee fi taniin itti gurguruus wajjinaa kannan. Tatti gurguran irratti maqaa isaa guuteetuma waa hunda isaa guutee dafee mallatteessee qulfii kaanaa keessaa fuudhee hoodho jee. Hoggaa inni kuma fidee dhufe deemi kuma ta'e nyaadhu deemi. Fudhadhu. Gana inni nuu bar keessa buluu ta'a bar. Amma kanaaf makiinaa haaree bitadhe. Haaree hoggaa nan bitadhe. Wanni nama ajaa'ibsiisu guddaan kana. Makiinaa haaree bitadheetiin amma tun gaazumaa fuunfachaa adeemti laa. Amma zeeroo maaleejiidha bareeddu. Magaatanaa onaa oofu ijoolleen lama tadiraa hojjettu dhufte mana kee. Adeeroo naan jaa yee mana kee kopha jirtaa miti kophaan jira sibira dhufnaa jaan haya kotta irraa hin banee na bira dhufan. Ijoolleen boorsaa hudduu kanarraa ka'ee mataa kana gubbatti ol dhaabbatuun deeman. Amma boorsaa lafa kaanii qarraanuu naan jaan. An qaraanuu hajaaniin see'a. Qaraan jeembo. Ijoolleen achuma garagalteeti waan martu martee manuma keessa buku goote. Na seenuudha wanti mormina irra taa'uu jiru. Akkanumaan jaan maali mormi hummaana taa'uu jiru. Odoo ji'u televiziinaa fi isaanis yaa'uu eegalan. Hayyoota taa'aa maal lafarra yaatanii. Bariyyaanee bakkuma takka taa'uu jirra. Hoggaa isaan jaanan duruun kufe lafatti. Achii hancabbii fuudhanii mataarra naqaanii waan qabbanoytuu fidanii na obaasanii baay'ifadhe. Adeeroo wanni sibira dhufneef waa sibira kaayachuudha jaan. Hayyee maal kaayattan? Yaaboo boorsaa asxaa godhaniituma. Doolaara Ameerikaa hidhaa kana hangana gahu. Wanni niin isiniimu tanama ajaa'ibsiiftu. 2,500 ol narraa hatame yoo jette si hidhama. Baankii taa'uu qaba maallayni. Ammas mana ati kireeffatte maastarkii qaba kaampaanii irraa kireeffatta. Warri kaampaaniidhaa dhufeeti nagaya mana isaanii kan akka ati itti mana isaanii qabdi. Qulqulloomina ati qabdu laaluudhaaf si duubaban. Yoo maallaqa harkan hin fudhatan. Poolis mangisti bilbila siyyaman
poolisni eessaa fidde ati hidhaan baatu kana. Ajaa'iba. Amma ijoolleen maallaqa xarabeezaa afaan gubbaa guuttee haya egaa deebinee fudhannaa jedhanii kutan. Manattiin dhiisatti maastarkii qaban na duubaa banan. Amma akkamiin godha? Goommaa boodaa hiikeetiin goommaan biyya teenyaa akka bardaariyaa qaba. Kachiisan hin qabu. Sibiilumaa fi goommaa wal qabatee afuufamu malee hin qabu san. Gabbaaseetiin goommaa kana naabani jedhee tigiricha tokkotti yaamee warra Eertiraati. Isaa makiinaa dalagaa naabanee kutenne akkatti cuqqaalan nagarsiisin jeen nagarsiis. Doolaara keessa guureetiin kiisha isaatti deebisee makiinaa hudduu duubatti hidhe. Ammas fitinaa biyya san jirtu waan mana kana keessa jiru deemanii darsa kana asii ol butanii akka milatariidhaatti hin fattashan. Huluma san irra dhaabbataniiti qadab mana kana godhan. Hangan hajjiraa bakka akkasii maaltan akkasii ni himti wanti makiinaa keessaas ka jiru akkasi. Amma gana namni ajaa'iba jechuu ta'a. Ijoolleen maallaqa na bira dhiisi badi baate takkaa fi bultii 17 silkiitti bilbila na jalaan kaasan. Maallaqa kana olii gadiin deema bakka kiriika kaayan kana fuudheetiin achi guuramee kaa wajjin maree bakka olii tana baneetiin bakka silaa dokumentii kaayatan tana isatti guuree sooftii gubbaarra uwwisee deema. Hoggaa namni hojiirraa biree kabee buna dhugee waa faxaru amma kiinaan eega. Amma kana namni maal je? Way miskiinummaa jedhan. Aadam makiinaa haaraa bitannaani wayita namni buna dhugu hara baafatu inni makiinaa bira dhaabbata. Awwaniin achi dhaabbaddu ijoollee lama asiin gasuuqattee yaadu. Mana hidhaan qabu. Yoo maallaqa san dhabde isaa jabeeffatee jedhanii suma haleelanii kutan. Mangistii biraan keessatti eessaa fiddee jira. Biyya akkaan hin jenneen. Akkasin naa makiinaa eegunu arkaniiti. Way miskiinummaa. Yaa takkaa biyyatti makiinaa arkeen beeku. As dhufnaani makiinaa bareedduu binnaan waan nyaatu dhiise. Gizee laa kanaatti sachiin dhaabbaddaa bara. Way arkanii fuudhanii jechuudha. Yoo arkan ammoo makiinaas wajjin irraa fudhatanii beekan. Kanaa guyyaa 27 loongi weekendii torbaan dheeraa jedhanii jira. Jummata irraa sabti hagaalada jummata sanbata xinnaa sabbata guddaa akka Oromoo hundaa galutti guyyaa haara galfannaa jedhanii nuu kannan. Amma guyyaa kanaan itti bilbilee na jalaa kasan eessa jirtan jennaan Las Vegas jirraa. Angaa maallaqa keessan eeguun na hififte. Agabuunis du'e halkanis eegaatiin bula hirriiba dhabe makiinaan alla dhaabbattii miree paarkii eegaatiin bula. Poolisa geesseetiin lafaayin arke jee as harka lakkii adeeroo amma tikeeta murannee dhufna ganama kash jedhanii ni dhufanii guyyaa keessaa bananii guuruun hin taatu gandi hundi basaasa akka asitti maaltu narra kaayeen hin jirtu hundi biyya fiitiif dhaabbata hundi nagaya uummata isaatiif falma gurraachinis adiinis halkan hoggaa ta'e goommaa buufnee goommumaa mana galchine ka bakka kiriikaa keessa jiru san boorsaa keessa guurree hisaabbatanii maallaqa isaanii wal qixxeeffatanii $5,000 Ameerikaa naa kannanii kutan. Makiinaa quuftee dhiifte kaayii jedhan. Waan inni makiinaa quufeef hin beekan isaan. Ani shugguxii lamaan asii as jirtu san ilaa akkasin na dirqu. Sani wanni mana mudate. Guddaa galatoomaa bashannansiisaa akkasumas barumsa namaaf laata.